marattee gaa dhuftee marattee footoon koo ammatti darbattee animmoo suma gaamoo 10ffaarraan si darbadha. Darajaa 10ffaarraan si darbadha. Maal fakkaatti kuni? Xiiqiin milaaci folee xiiqiin folee nama liqimsiisa jedhanii. Xiiqii keemmaa ammuman dhufan ture garuu ishee akka keetiif jedhee yaada koo karoora koo hin jijjiiru. Ishee akka keetiif jedhee iyyuu. Sayidiin immoo maatti ati daarii hin qabdu. Ati bakka dimbara daarii wayii hin qabdu. Kanaaf hundumtuu dhufee akka barbaade sirratti ta'a. Kana booda garuu arraba keensii kutaa ittiin. Arraba keen sirraa kutaa. Maal fakkaatti kunetti? Inshilaaliti jette. Inshilaaliti. Maal inshilaaliti maal afaan Oromoodha? የኔን ፎቶ እንደዛ እንደወረወርሽው አንቺን ከ10ኛ ፎቅ ላይ ወደ ታች ካልወረወርኩሽ ሱመያ አይደለሁ። Sumayyaan tuu ettee kakaatte kun tuu ani gaamoo 10ffaarra si hin darbanne an Sumayyaa miti. Ayixama gootii fakkaatti jette. Ayixama goot. Ani hin beeku la ayixiin. Maalni ishiin ayixiin? Hantuuta. Ayixama gooxii dammoo hin beekon. Bakka hin beekon. Kana fakkaata. Ishuma qurruxiin lafa taa'etti. Sumayyaarras baay'ee aarfette. Arraba walirra naqaarte qaba. Ayixama gooxi jette, inshilaaliti jette, shilixmaxmax jette. Raana hiika isaanii hin beeku. Dhiifama naa godha garuu arraboota kan. Jikaatee immoo toobbatte nama dudubbachiistu siin awuzu billaamni sheeqaan jette toobbatte immoo aariidhaan dubbatte. Viidiyoo tokko argitaniittu kan sammuu ishee akka tuqamaa wayii ayimiroodhaa baatee Sayidiin fuudhetee hin beeku. Isatu na ajaa'ibee. Sarara haasa'uuf jette ga'anni sun haayilaayitiidha na dura. Sayidoo ati anaan koollee miti of kabachiisuu akkamitti dadhabdee? Anallee miti ofuma kabachiisuu akkamitti dadhabdee? Sumayyaan arraba walitti qabdee bitattee ergifattee uftee. Irii bismillaa itti jalqabde ga'a. Irii bismillaa maal kun dhoqqeen jette binaan ciqaanis dhoqqeen kun yookaan amala hin qabdu yookaan bifa hin qabdu. Kun eessaa dhufteette? Kun eessaa dhuftee? Footoo yeroo darbattu Sayidis keessa jira. Sayiduma faana darbatte. Eessumaa dhufte kun dubbii dhumti. Eessaa dhuftee bakka iddoo isheen dhufte barbaaduudha sarchi. Sumayyaan akka taasoftuu dhabde anisii waan hin jedhu tokkollee hin qabu jettee ati akkaataan itti nama haammatu nama dhungatu jaalalli isaa minaamin ammati itti heerumte miti jette kana haasa'u maaltu barbaachise? Yuutubarii jedhan tagaa ammati jette namni kumaanis 2,000 haa ta'u mas ilaala. Innaa adaba godhadhu afaan keetti laagaa keetti. Nani siif jecha hin qabu tuman si arge baqa waan si godhu iyyuu hin beeku jette garuu si arguun kun oolu. Sumayyaa akkasii jettee maal hin beeku. Ati jetteen footoo hojjechiifadhu rakkoon qabu garuu ana faana maa wal dorgomtaa? Ati dubartootuma hunduma faana dorgomtaa ana faana maaltu walitti si fidee? Nama hundumaa faana wal dorgomeetu namni nagaa dhabaa. Sayid waanuma ta'e keessa galeetu malee ati filannoo Sayid miti. Filannoo Sayid miti ati. Waanuma ta'e keessa galeetu malee kana akkamitti si filataa jette? Akkamitti si fuudhee akkamitti si faana jiraachaa jira nama akka kee kana faana? Garuu sinii jette wal fuunee irrallee hin jenne nikaa gorannee irrallee hin jenne sargii uumaa nuun agarsiisne garuu wal haammattuu maal wal gootuu jette. Argitanii? Ati immoo keessuma baatee wal arraabaa jirrayyuu jettee wayne yoo xiqqaate illee kana dhoskuu qabda turte amma gaafa nikaa yookaan sargii yookaan waan tokko namni argutti waan kana haasa'uu hin qabdu. Wal fuutanii xumurtaniitu moo isin sargii godhattanii waan hundumaa xumurtaniitu iyyuu kan akka kana taatu jettiin. Ati sammuu makeetu biloonii sammuu keetu hiikkataadha malee jette dubartiin kamiyyuu inaaffaa akkasii qabdi. Jalqaba isaa fuudhamtu lammata isaa fuudhamtu waan dura ture mana keessa kan jiru kan dubartii duraa ilaallatu jiraate hin inaafti garuu ati sammuun kee hiikkataadha gara karaa nagaadhaan fuudhii kun hin barbaachisu minaamin hin jenne. Bilooniin kan isaas laalla'eera jette kan sammuun Sayidoos laafeera. Animmaa jechaan qabu maal jedhee akkan ibsu na wallaalee waa'ee ishii waa'ee hawwi
Sumayyaan viidiyoo kana yeroon ilaalu hillikinna qabee gara Adaamaa deemi xiiqiinna qabee jechuudha. Gara Adaamaa deemi na godhee. Garuu baay'ee na dabbaranii lamaan isaaniiyyuu na jibbisiisanii jette. Sumayyaa otoo ani dhufee sa'ijii sakandii tokkotti si irraanfataa jette. Sanuu suuraa Sumayyaa Adaamaa keessaa fuudhiitii bakka kosiin itti gatamutti gati jetti jette. Ani immoo sumaanan kosiitti si gataa jette. Ani sumaanan kosiitti si gataa. Isa booda dhalachuu keellee si irraanfata Saayidis jette. Gootuu reetu akkas godhee turuudha. Sumayyaan maayittee akkanatti walitti jiraannee miti otoo mana hiikteeyyuu anaadha ijoollee kee waan ta'eef yeroo wayiitti wal ni argina waan ta'eef namni kamus si bira dhufee natti dubbachuu hin qabu maqaa koo dha'uu hin qabu na arrabsuu illee hin qabu. Yoomillee taanaan ijoollee keetii si waliin illee dhimmaaf wal arguu dandeenya. Dimbara godhadhu jettee Saayidoodhaan waan kamittuu daarii godhadhu. Dura lapheen ishee qulqulluudhaan jennee iyyuu lapheen ishee qulqulluudhaan jennee kan ammoo otoo beektuutti galte miti. Ati abbaa ijoollee ta'uu ani haadha manaa kee ta'uu kana hunda otoo beektuutti galtee lapheen ishee qulqulluudhaan jennee iyyuu silaa osoo ishee jibbisiisee osoo ishee dabbareessi karuma seera qabeessa nagaa qabeessaanii bakka kun haa sassaabamu fuuldura kanarraa sassaabamu jechuu dandeessi bifa inaaffaatiin yoo ol jette dubartiin kamuu. Isa duraa hin barbaaddu dhaga'us arguus hin barbaaddu kun uumamumadha hunda keenyatu hin amanu malee akkanatti illee hin haasofne isheenii. Innaa kan suuraadhaan ana argite akkas gubattu qaamaan osoo na argite akkam taati jette. Sumayyaan maqaa ishee wallaalte bakka maannoo aanchi jetteen maqaa ishee wallaalte maannoo aanchi jetteen otoo viidiyoo iyyuu waraabiin. So akkanumatti kakkaasi jechuu ni dandeessa. Garuu immoo kun hundummoo dadhabbina Saayidootidha. Inni dadhabaa waan ta'eef kan deemus kan dhufus kan maal ta'us dhufee akka barbaade haasa'aa anallee arrabsaa jette. Sumayyaan baay'ee tokko aarte jechuudha bakka. Otoo ammani dhufeeyyii xirqimii hundi keessanuu abjuu taatu jette. Akkatti inni nama haammatu haammannaan isaa jaalalli isaa damma minaamin kan jettu kana abjuu akkasitti hin goone jette. Dhufee abjuudhaan akka argite akkasitti hin goone hunda keewuu nan irraanfachiisa dhufee jette. Garuu immoo ati immoo na eeggadhu arraba kee hamman guutuutti hin dhiisanii. Na eeggadhu jettee bakka waan haasoftu wallaalte dhugaa dubbachuudhaaf re'aakshinii faana iyyuu Sumayyaan daqiiqaa 16dha. Reakshinii yoo naasofne isheen bakka jecha hin qabutte garaan ishee gubate. Garaan ishee baay'ee gubate dhuguma garuu nama aarsitii intaloonni sana sirraatan qabdu. Ani hin beeku gaastiin deemtee arraba ishee kutti ta'ee miila ishee ta'ee harka ishee ta'ee walumaan laallaqa gaafasitti hin nu haa gahu.